Si keessa waan Amma hordoftaaf daawwattoota kiyya ani iccitii kanallee baasuun barbaanne. Garuu Amma gammachuurraa hojii irree tana fiddee maal? Gammachuu jirra ammas alhamdulillah rabbil alamin. Gammachuu teenya tana murtu tana murtu hordoftaaf daawwattoota. Guyyaa bahar achi gaggaragaree ani intalti keessummaa ani daraartuu jechaa mana kanarraa baasee niin deebisa. Daraartuu waan naan jedheef eedanu boruu miti eedani fuudhi geessi nikaa. Waan baallama qabattuuf hin jiru naaf beeka yeroo sana naati baa kinoo si boodaan dhufte miciyyoota si dura dhufte faaxumaan siif hima dhugaa si dura magaalaa tana seenti. Yaameetiin Waan yaameetiin akkanaa hin taphatinii hin bahar jabaa. yaameetiin nu jidduu teessee akka amma teessu kanatti faaxuma ani siin ta'u ani kunoo jaartii lamaa'u masruufuu dadhabee hin danda'u naaf ga'anii nagaan kara biyya kee gali. Kilmaa kana afaan baastee itti dubbatta. Sama viidiyoo gatiin dhiisee tutti dhiisi ana. Numaan gadhiisa. Gaddisi viidiyoo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftoota fi kabajamtoota keenya. Akkam nagee qabdanii jirtanii baga jiraattan alhamdulillah rabbil alamin tus jirra. Bakkuma jirtan salaamtaan tiigitu onni irraa madditee isin bira haa geessu jecha dachaanii dhufne Jaartii xiqqoo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalqabaa fi hordoftoota keenya akkam nagaa. Fayyaa. Dhume. Maana idare. Akkasuma salaamtaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Ashama harka fuunee ilmaan Oromoo hundi keessanuu kan kiristaanaa kan musliimaa kan waaqeffataa. Baga nuuf jiraattan nagayni rabbii guddaa bakka isin jirtanitti isin bira haa jiraatu obboleeyyan keenya nutis ni jirra. Arraan tana kunoo akkana babbareennee akkasitti dhufne. Dhugaa rabbii ani hin amanne reefu kaameraa irratti humaan dubbadhu jeetiin ture. Lafatti immoo Hamzaa sirri kakachiisee amanee eegaan amaneen as bahee alhamdulillahi rabbil aalamiin jechuudhaaf dhufee durarratti warroottan dhiiraa Ani bara daraartuu qofaaf hin hayyame. Dhiisi gaama daabboo. Isa qofaaf hin hayyame. Akkam? Hedduu sigzee argu. Ta biraa siin hayyamne jechuu keeti? Sana agaruu irra geenya. Daraartuu hayyamuu kee sanuma irraa hin dubbachuu deema. Dura hasoo bareedaa tokko naaf aanii hucciisuu kaate. Dura irratti takka daraartuu tanaa miti warroottan dhiiraa jaartii gaarii akka Ummu Hamzaa Rabbi isiniif haa kennu. Warroottan shamarranii hoggaa taanuu aammiin jettanii tana aammiin jechuu baattanii beekadha. Warroottan shamarranii jaarsa akka baar gaarii Rabbi isiniif haa kennu. Aammiin jechuu baattanii beekadha. Hoggaa taanuu aammiin ni jettan du'aa jechuudha. Tana aammiin jechuu baattanii beekadha warroottan Waa'een shamarranii. akka taphaa namaa irraa qeebalamti. Jaarsa taphaa. Hajaartii osoo hin dirqisiin. Dhoo isaan alas deemeen fuune. Dhoo isaan waan biraa jaartii Karaa meeqa dhuftee? dhufuu guyyaan si bira dhufu fatee himeetumaan dhufan. Nikaan godhadhe Amma keessatti us dhaabbadhu. sadi guutuu Dhaabbu haa ta'u laakini. Ha dhoo isaan ala deddeemee waan balleessin. Ha kabajaan nagayaan haadhaa baloo naa hayyami fuudhaan fadhaa je'ee yoo fuudhuu fedhellee akka Abu Hamzaatti Abu Hamzaan Ummu Hamzaa gaafatu kanatti akkanaa rabbi isiniif haa kennu. Aamiin jechuu baatanii beekadha. Waliin dhiifnu aamiin yoon jennu. Ta Ummu Hamzaa irraa aamiin jettanii ta Abu Hamzaa irraa aamiin jechuu baannaan beekattan. Dhugumatti waa hundaa ol ilma us waa hundaa ol Ummu Hamzaa galatoomii ulfaadhu. Baga ta Abu Hamzaa taate. Galata irraa fi garuu ani waan hayyameef bahariif jecha abba Hamzaaf jecha miti. Daraartuu jecha hin hayyame. Maaliif daraartuu jecha hayyamte? Abba Hamzaan silaa akka fatee haa tokko lama nikaa godhachuuf warra daraartuu dhaqee daraartuun abadan ani fatee. Fatee duuba hin godhadhu jettee harka darbitee hayyama kiyya eeggachuu turte. Anis intaltun hanga yoomna eeggatti. Bahar ta'u dhiira yoo silaa daraartuun nama akka isa inni barbaadu hin ta'in silaa hayyama isaa fudhattee nikaa godhatte qaata jaarti isaa taate dhalaa biraa silaa taate hangasuma harkattee jala kutti. Ani daraartuun tanumaan namoote anis kanumaaf jecha hayyamuu danda'e daraartuun. Abu Hamza fedhu xiqqoo taa'ee ammas boruus ta biraa fidatee hayyami jechuu mala. Saniifuu ani daraartuun hedduu naqqaaliidha naqqaaliidha sanumaaf isin immoo fatiyaarraa akka jabdu taate jabeenya si maali jettan mee bahar gulii daraartuu harkate ta biraa. Ol jee ilaala ni ilaala. Walumaan itti deemna gaafa sanga. Egaa yoo jiraanne numa agarra. Sanumaa fi hayyame garuu galatarraa hafi waan hayyame Maal kana. haaltara? Kanaaf hayyame. Na hidhuu fayyamte. Na hidhuu fayyamte. Ani hidhuu deeme nama si hidhuu akka deeme. Waan sabaataa balaataa akkasii na bira jiraa miti. Walumaan gara. Amma tasanii itti deebinaati. Baar nama gaashiree siisee nuume amma duraa sitti himeetiin jira. Waa hundaa oolan amma kaameraa kana wanni kaa'eef Ummu Hamza galatoonfachuu fi fuula daawwattootaa duratti. Kai galatoonfadhu illee. Batte maal ta'e na hidaa miti. Kai galatoonfadhu. An galatoonfadhan jira bara. Ani bara oggumee kana galatoonfatte. Tun bar amma si faariyaa wala nafsi waltaa. Kai na galatoonfadhu. Isa galatoonfatte. Bakka keetiin galatoonfadhe Ummu Hamza. Isa Lasi si galatoonfadha. Kai itti galatoonfadhu. Na galatoonfatte. Laafatii ani Amma hafuura fudhannoon galatoonfachuu didda. Alaa na galatoonfatte. Anaaf si barsi Laafatii dura. ani Kana dura viidiyoo raabdanii jirtanii. Egaa waraabnee isii dura isii kan hayyama kiyya kanne massiif hin kannesite. Isii boochisee akkuma feete piraankii godhee dhukkee irraa kaase. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amma badala Ramadaanni baranaa hedduu gaariidha. Galatoonfadhu jee. Ramadaanni baranaa hedduu gaariidha. Kheyriin ramadaanaa akkasumatti suwaabaas rabbi nu haa jiru. Ummu Hamzaa kunoo ramadaanni faanti qabbanaa kheyrii malee sheeyxaanniidhaadha ibliisidhaadha. Akkasitti gaa Ummu Hamzaan akka guyyaa waa xiqqoo harka sirra kaachuun hin geenye garuu deebise irraanfadhe ammaa uturu. Akka guyyaa waa xiqqoo booda akkana taa'u fakkeenyaan isin garsiise. Kunoo Ummu Hamzaan hayyamte Daraartuu. daraartuu Eedaluun jee sangaa. Teeta nuti deebinaa dhiifnu teeta Laanis niqaa godhuu numaan fadha niqaa godhee haa teessu. Akkasii waa hundaa ol niqaa godhee mana teessa sanboodoo ni dajaana. Maali ani Waa hundaa ol Umma Hamzaan haa galatoomtu. Daawwattoota keenyaa warri Umma Hamzaa hayyame. Ummu Hamzaa daraartuun tola isinii oolte jechaanii ture. Haa galatoomaadha. Akkasumatti qaalii keessanis gootee jirti. Anis bagaan isinin lallabaa ture Ummu Hamzaan hayyami jaan jeeti daraartuunis afaan beektuun. Koomentii alatti illee naa dubbadha akka naa hayyamtu keessaanillee itti himaa jechaa turte. Kunoo keessaan itti himuu fi koomentii alatti illee naa barreessaa fi nati jechaa turte. Dhageessee hayyamtee haa galatoomtu ulfaadhu Ummu Hamzaa galatoomiin siin jaa waa hundaa ol galatoomi baga tiyya taate. Anis gaa akkasuma bagaan keete fufuudhullee. Kiyyaaf daraartuu taate baga. Durri keeti boo daraartuun irraa dhiisii. Akkana siree bakka takka funaa barka kiyya qofaa jee qoma dawadee hin dubbadhu. Akka shari'aatti wal qixa jee anaaf daraartuufis tokko amma Giifti dureen jalqabaa suma. hin jiru ree akka shari'aatti Waan na eegda isuma eega. Na eegsisa. Maali Ta jalqabaa isuma. Manna laalte jabaabtee. Ta jalqabaa isuma mirga guutuu isiitu qaba. Dura ammoo gaa jaartiin guddoon haadha karraati. Akkasuma san beekamaa. Ana haadha taaqaati. Ati haadha taaqaati. Anu haadha taaqaati. Akkasii Akkasii laa ani akka amma shari'aa waan wal jiru qixxeessuun dirqama. Rabbiin walitti isin haa tolchu inshaallah. Ameen. Yaa Rabbi baharis dhalaa jala hambisi. Itti ajeesi. Itti Eessa ajjeesi. jirti dhalaan amma? Amma tana ta du'aa gootu ati eessa Akka jirti? horii duutetti. Noorraas waan hin jirre du'aa hin godhini. Sangaafa isin Daraartuu maal beekta maal babatta amiin hin jettu amiin hin jettu Duwwaami waan akkasiitiin irraa dhiisee. maal jenne Ayi. Baarraatti ajjeesi. Waan akkasii ana ammiin hin jiru. jira jettee Waan akkasii ammiin hin jiru. Feetu jii feetu dhiisii dhalaan natti Waliis ajjeesu. bar murteen sirraa. San uumamaa bar akkatti nama uume Uumamaa rabbiin. miti An dhalaan natti irra jiru. Maal ati maal amma waan biraa hin Ayyee, dubbisine. dhiisi amma. Dhaggeeffadhu walii waan biraa laalte ani keessa hin jiru tiyya. Garuu booddeen keenya hin tolu taa'e. Amma kunoo harkattee saniifuu siif gayaa. Hayyanaaf gayaa taa'ee ani kara tokko laalu isin lamaan hedduu malee akkana akkana ija gamaa gamanan baasu akkasi daawwattoota keenya walii gallee jiru. Maal itti daraartu? Laa amma ka daraartutti dhiisi. Daraartu ati illee na dhaggeeffadhu. Bahar ati illee na dhaggeeffadhu. Ani ilaarraa iccitiin baasin hin qaba. Dhaggeeffadhu iccitiin san Waan maal sitti jecha? himan hin jenne. Laa iccitii sun tuyne bakkee tana sun tuyne. Bahar ana faatii wal quba qabna. Garuu waan hin siddaamu amaanaa daraartuutti hin taphatin. Daraartuutti hin taphatin. Ani siin beekaa na beektaas. Maal Jaarsa ta'e, kiyya maal ta'e, maal waan hin ta'e? jirus maqaa sirran kaayus maqaas dhaggeeffadhu daraartuu dhaggeeffadhu ati. Kasi daranii bahariif jecha maraatee su'uudirraa kaatee iqaamaa fi iqaamaa fi biyya galanaan jettee Subhanallah. tamaam iqaamaa fi biyya galanaan jettee intala asii simadhee mana kiyya fidee Maamza. laanuu isin isaaf isin finni narra dalagan. Isbichiyoon iqaamaaf hin deemtu. Bahaar jaalate bahariif jecha suudirra. Amma gammachuu irra jirti isiin isaanii Ni dubbadaan amma waan nuti gaddee qulqulluu ta'e daraartuufis dhaamsa dhaame siifillee dhaamsa dhaame keessaa bu'uun barbaada. Dhaggeeffa daraartu miciyyaan dhugaan fakkaatee qaamaaf deemtee dallaalota kan hin beeku gaara kana ka ta'an hunda itti himee akka nama obboleetti fatee jaanii laal kabajaadhaan sana'aan fida. Akkasiin simadheef mana kiyya fide ani baharni beekaa waan seene miciyyoo sana. Akkasitti eega piraankii irratti dalagee maal jehee miciyyoon kun uffatee ani dhugaan simaa obboleetti. Ani waan hin dhufeef hiqaamaaf hin dhufne bahari jaalle bahara mata lama guutuun. Awa balloo lama ta'an nutti hin ta'in yaa Balloon ta'u balloon bar taballootti dhis taballoo bar taballoon dubbaddu amma. Laa taballoon dubbaddu balloo bar waa hedduu waa balloo waa hedduu jira. Akkasitti mana kiyya fixee naan jette amata lama guutuu isiniin daawwadhaa jette gaafa yuutubee galamte eega yuutubee galamte amata 3 fi ani. Akkasiin naan jette fatee naan jette ani baha jaalala bahar qabameetiin afaan Oromoo ni dhageessi malee hin dubbattu. Isa wajjin ni haasoyti. Na wajjinis ni haasoyti. Ani daawwattoota jeetiin kabajaa mataa gubbaa kaadhe. Arras kabajaa ni qabdi na bira. Bahar jaalatte jeetiin kabajaa siin buusu. Miciyyoo sana asuma jirti na bira jirti. Siif jechaan ganda geesse daraartu. Siifin hima tamaam. Akka ati yaa'ee eegaltee maraatummaa eegallaan fuudhee ganda namaa geesse. Tamaam. Ani immoo waan itti daawwaara amaanaa daraartuu hin taphatin. Yoo jaalala siin qabaanne narraa hafii jiin. Miciyyoo wajjin miciyyoo san waan hin ganda geesseef naaf beeka. Ani waan akka hayyamu na godhis hordoftaaf daawwattoota maaliif rabbiin haqarraa karra bane. Waan hin daraartuu hayyameef miciyyoo san irratti ija dhedheeressuu eegallaani. Daraartuu silaa kan hin hayyamuun feene daraartuun dhugaa hulataa guddaa na oolte. Kabajaa guddoo na bira qabdi. Eegan qoradhees daraartuun nama nagayaati. Garuu daraartuu yaa'ii godhuun hin danda'an fuutu jeetan yoo yaa'ii godhes rabshaa godhes bahar daraartuu dhiisus bortaan hin dhiisu niin beeka. Saniifin daraartu sumaa wayya. Atiin tun kabajaa galata guddaa na biraa qabda. Namicha mataa nooressu ture amata guutuu nurraa hitee mataa nu qabbaneessite. Atiin kun waa guddaan si malaa jeetin siif hayyame. Garuu dhaggeeffadhu eega bahar arraan tana hayyamee jaarsa godhachuu deemtu. Intala san waan ganda geesseef naa beekaa niin fidaas. Siin barsiisaas intala. Afaan keetiin gaafatta. Irraa dhaabbatu irraa dhaabbata. Waa takka afaan hin qabin baata. Saniifuu duraanis bahar korma beeraati beera ranaafu jeetin siime duraanis siime. Dhageesse. Laarree butanaafi daraartuu si alhamdulillah kan si jee waan ta'een dhalaa biraatiin waa ta'e talaggachuu. Akka jettu sanitti qaseessaniif hin jee. Si hinima bahaarras biras jeewu bara saasan. Saniifuu daraartuu ani amma bahar. Maaliin gaddaa Sabaa miti ani viidiyoo maree viidiyoo 10 oliin qaba 15 oliin qaba dhaggeeffadhu daraartu. Wallaahi si garsiisuu hin danda'a viidiyoo. Qilleensa Qilleensa irratti viidiyoo san gaddiisin haa ta'u gizu walfinnaa. Maal gaddiisaa? Ani eega daraartu hayyami dhaggeeffadhu. Fatiyaan ni kijibdu moo kijibdu viidiyoo. San irratti wal finna naati gaa khalaas. Viidiyoo san gaddiiseen uummata gartee hojjetu. San irratti wal finna. Lash maal balleessa viidiyoon ta'a. Khalaas miciyyoon dhufte keessummaa karaan deemee ta'e dhiisee na bira naa quba qaba. Amma reessa ganda keessa daraartu jechaan ganda keessa. Dhaggeeffadhu viidiyoo gadi. Maam jaan sana Inshaallah hordoftaaf daawwattoota kiyya viidiyoo bareetti lafa kaa'ateen jira. Miciyyoon eega sanuu ni waan biyyattuun galu YouTube illee naabanii isin wajjin jiraadha akkuma isin Yaman keessa jiraatan isin wajjin rakkoof balloo bahariif jechaan dabarsaa biyya tana keessaan deemu jettee intalti abadan shaahada jettee ani daraartuun gaafa ifin ajjeesaan jettu taanis jechuma akkasii naan jette ifin ajjeesaan baara harkachuu baalaan ani kanas isaanumaaf dhiiseetiin ani keessaa hin baha. Yoo taanis dhaggeeffadhu yoo ani dubbii biraa dhufte isaanumaaf si dhiiseetiin ani ilmaan kiyya gurraddee karra deemuu deema dhaggeeffadhu. Ammoo daraartuu ittiin taphatin si. Lameenuu naa dhiisa kalaas. Kana daraartuu ittiin taphatin dhaggeeffadhu daraartuun. An san duraanuu diimeetiin jira. Karaan deemeetiin tanaas naa dhiisa kalaas ati eeyyamtee fi mi. Daraartuu naa eeyyame ittiin taphatin garuu akka fatiyaa irratti nadhoo irratti fiffidaa kana dhaabi. Alas dhaamsa kiyya kanuma gabaabduu atis gurri si jala. Nagee itti gabaabaa. Asin nagatti himtu kottura. Eessa deemtaa koo deemira? Maal ree maaliin godhe? Fixii maaliin fixaree? Kalaas waan hin taane fiddee ammaa keessa kan jite. Ani amma wahiin si dhaammadhe daraartu tana ittiin taphatiin. Tamaam sitti hin taphadhu. Sitti amaanaa. Ni kaami. Edanuumi boruun deemee si godha. Intala sana. Intalatam? Kunoo laal intalatam? Intalti keessummaa. Keessummaa namni hojjetti bara. Isii gaggeessa. Ni fida mana kana si wal barsiiseetiin afaan sirra waan isin jettu irraa Awwaa illaan hin gaggaafatin. Waan biraa jijjiin intala bira taa'eeti ni fida daraartuun isaa keessoo anis ni ta'a siin barbaadu nagayaan biyya kee gali jettaan. Eenyuun? Fidi. Faatumaa ni Anaan siin barbaade jee fide. Eh? Anaan siin barbaade jee fide. La hammishii dubbiin dhiiraa irratti tolti. Yoo taa'uu feetanii ta'e yoo deemuu feetanii deemti intalti. Taa'uuf hin dhufne ani viizaaf jettee Akka sanaan si teessisuu deema. Naa dirqiin galchaare. Taa'uu feenaan ni teessi deemuu feenaan ni teessi. Obboli hiree keessa hin taphatin ani noo beera lamaan qaba jettee akkasii qurxi ittiin ta'a akkam jetta. Jittuu teessee nu bira Yoon beera teessee. godheetiin itti himatan. Nu bira Yaa teessee. achi Gootee keessa waan jiraatiin intalli dhalaa ta mana kee dhuftee teessee. Quba akkana goggodhe. Ani keessummaadhaatti hin jirtu wanni akkasii habiibi kiyya. Ayyee. Kalaas. Si keessa waan Amma jiraatiin. hordoftaaf daawwattoota kiyya. Tokko tokko Ani iccitii kanallee baasuun barbaanne. Garuu Amma gammachuurraa hojii irree tana fiddee maal? Gammachuu jirra ammas alhamdulillah rabbil alamin. Gammachuu teenya tana murtu. Tana murtu hordoftaaf daawwattoota. Guyyaa bahar achi gaggaragaree ani intalti keessummaa ani daraartuu jecha mana kanarraa baasee niin deebisa. Ni gartan isinillee. Garuu gaafa ija akkana qaqallifate ani keessa hin jiru. Walumaan garraasaa sana nama daawwattee. Akkasii kan keessa hin jiru ani daraartuu waan naayyameef eedanu boruu miti eedanii fuudhi geessi ni kaa. Waan baal nama qabattuuf hin jiru naaf beeka yeroo sana naati baa kunoo itti Faaxumaa siif himaa dhugaa si dura magaalaa tana seenti. Anaaf hattutu waliin bariin gaafa bahaa najjaashee yaadan deemuu deemu san muciyyoo sana bilbiltee mana kiyya dhufte. Yeroo rakkoo san na dhufte muciyyoon san. Garuu ani yeroo sanis ani mashquula biraatti hin jira. Atis jirtuu dhuftee eegee ati na agarre malee yeroo san mana geelee kiyyaan jira. Isinis ni jirti na wajjin. Garuu ani siyuun waliin garsiisne. Eegamoo ati akkasii yaa'ii goote booda maaliif muciyyoon tunis ni dhageessi afaan Oromoo waan jettu hunda dhageessi. Kanaaf jecha qalbiin hin tuqame muciyyoon laffaatee gaara meeqa buutee qarree meeqa kuftee as dhufte. Yeman kana naatu nama godhe. Saniifuu wayitti dhagame jettee mana kanaa fuudhee ijoollee isaanii bira illee miti. Ijoollee isaanii takka hin qabu. Nama bira naa kaa'e. Laa haasisiisanis yaam. Ni yaamaa gaa. Ni yaamaa gaa. Ay, anan kaa isiniif jecha anan kaa isiniif anan kaa isiniif jecha. Mana namaa Keessummaa tiyyaa bara. Keessummaa Maal tiyyaa. yaamtee? Yaameetiin Waan Bahar yaameetiin nu jidduu teessee akka amma teessu kanatti Faaxuma ani siin ta'u. Ani kunoo jaartii lamaa'u masruufuu dadhabee hin danda'u naaf ga'anii nagaan karaa biyya kee gali. Kilmaa kana afaan baastee itti dubbatta. Sama viidiyoo gatiin dhiisee tutti dhiisi anaa. Numaan gadhiisa. Gaddisi viidiyoo. Yoo ani waan biraa jette baar gadiin dhiisa. Dai gadiifti. Waan biraa jette. Tamam viidiyoo gatiin dhiisee tu dhiisi kun obbo. Gatiin Min dhiisee. dhiisaa viidiyoo. Min dhiisaa iyyee. Viidiyoo san maaltu kasiir? Ani siin garsiisa dhiiseera waa'ee viidiyoo ayyee waa'ee viidiyoo. Tamam viidiyoo gatiin dhiisee. Ayyee. Isii anaatti hima. Ayyeetti. Nagarsiisa. Dubbii kana immoo booda dubbii kana. Maal dhalumaa jee dubbii godhaa isaanii intala itti dhuftee waa dubbattu hunda ana. Ati qofa fuula qabdu agarraan numa gootaa uga. Booda immoo dhaggeeffadhu. Ay booda immoo daraartu siime ani gama daraartuun dabarseetiin jira. Maal dadhabeetiin jira. Onneen namaa ni dadhabaa dadhabeetiin jira. Laalan Fatiyaan Hasseen. Ayyee. Fatiyaan Hasseen Fatiyaan maal? Fatiyaan miskiina. Fatiyaan Hasseen namoo fakkeenya irraa fudhata kan Fatiyaan Hasseeni. Fatiyaan Hasseen Fatiyaan miskiina jechuudha. Akkam na akkam ta'a? Akkam ta'a? Ayee na laata. Intalli sana laata. Ani miskiinummaa qabaatee sun ta'een bar fali gurbaan kun dhiiramee haatti ilaalu jeeti maal Hin quubu kun. Asaasa yoo du'ee jechi gassee na bichaadha quufa. Ni jirti jigatiis jannata jirti. Sana akka hojiteetti akka hojiteetti. Yoo hojiin jijjiina geessite. Hojiin ta'e geessite. Ahammi ishee hordoftaaf daawwattoota kiyya. Yaa Allah. Dubbii tana fakkaatti garuu gammachuun teenya kanarra hin balleessuuf gammachuu hedduu gammannee jira. Daraartu mabruuk sin jeetiin jira reefus. Dhaggeeffadhu bahar akka abbaa mana kee ta'uu barbaadda. Eeganuu bakkee dhiyoo tana hunda mana keessa dhufee ifi jarjaree ni kaasin godhadhu malee hin deemu jee achi bulu san. Ammaan tana ta bira. Arra fudhadhu. La arra fudhadhu. Arra deemi ni kaa Sambaan lama qabnaa mire. Ni kaa gossi di deemi. Arra inni adi dume. Inni lalti. Fuudhi edanuu ni kaa godhadha. Kunoo fatan fanduqa gala. Fanduqa. Laal fanduqa dhaqa. Manni keenyaa bal'aa Nama. Keessaa bee. Karab jaan. Qaamni sana qabdee na argifta. Akkana kayaa. Karab deem. Bakka feena deemna hayi. Karaa mi'a. Naa himee isa yaana. Bakka feena deemna maal sina. Gammachuu ta'e hin balleessin. Gammachuun wayi gammachuun ajaa'iba ni gilaa akkana kan sin fuudhee deemu. Ol na fuudhi naan deema iyyee. Sin danda'u haa. Gammachuu ta'e hin balleessin. Karaa mi'a. Karaa mana ni kayaa. Karaa mana ni kaati. Manni ni kaaya isa oo mana keessa ni deema. Ati rakiyyaan na godha. Mucaa ilmaa ni rakiyyaa musuma. Ilmaa ni rakiyyaa musuma godha.